Baay'ee shamarran gola madaamii keessaa yeroo ilaalu baay'een isaanii maal jedhu beektanii? Ani jiruun na ga'ee jira. Nan deema. Ofan ajjeesaa. Naman jaaladhu dhabeen jira. Kanan hojjedhus dhabeen jira. Of ajjeesu naa wayyaa. Kiloorsiin mana madaamii keessa jiru rakasa waan ta'eef bixximan ofitti godha kan jedhan baay'ee isaaniitu jira. Yaani kiloorsii bituu fi akka Itoophiyaa sanitti gatiin maallaqan baasanii gola madaamii keessatti argama. Birrii ofii baasanii bitanii ofii ittiin hojjetu. Madaamiin kana qiccin jettuuni isuma likikitti ofitti godhuuf shamarran murteessan baay'ee jira. Waatti yoo lafa kanarraa deemtani carraa keechessani waan namni biraa bakka bu'ee fayyadamu isinitti fakkaata warroonni akkasii. Dukkanni har'aa kun boru hin bari'u isinitti fakkaatu baay'ee keessantu jira. Garuu dukkannichi ni bari'a. Harkanni dheerata malee ni bari'a. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa viidiyoon har'a qabadhee dhufee maaliif waan keessan naa barraa'idha. Adaraa miidiyaa ol nan baasii waan jetteef malee koomentii ishii guutumaan guututti ol baasuu fedhiin qaban ture. Garuu waan adaraa naan jetteefan dhiisee jechuudha. Obboleettii keenya tokkotu akkas naan jedhe. Ani hiriyyaa baay'ee jaaladhu tokkoon qaba. Baay'een isa jaaladha. Asumattan bare. Biyyuma Arabaatittan bare. Erga walitti dhufni naannoo waggaa 4 lakkoofsifnee jirra. Guyyaan isa baree jalqabee maallaqa maqaa isaatiinan galchaa ture. Lafa maqaa isaatiin bitamee mannis maqaa isaatiin ijaarramee amma garuu dubbii biraa natti fide. Ani sin beeku naan jedhe. Qabeenya koon kaaddamee waanan qabuun kaaddamee amma bakka lixu dhabe. Waaqni ol nan fudhatu lafti nan gadi na fudhattu. Maatiidhaan kana jechuuf duraan maatii kootiin ani mana ijaarrachaa jira jedhee tanani itti hime. Har'a hoo maalan jedhaa nan kaaddame jedheen itti himamoo akkaman godhaa. Murteen koo addunyaa kanarraa deemudha kan jettu jechuudha. Qoy jalqaba irratti dogongortee fi barumsa guddaa irraa argatta. Dogongora keetiif barumsa guddaa irraa argatta. Garuu dogongora lammataa kan lubbuu keetii irratti murteessitu kuni sirrii miti. Inni biraammoo shamarran keenya maal taatanii? Wanti kun miidiyaa irratti babal'inaan himamaa jira, dubbatamaa jira, barsiifamaa jira. Hundi keenya dhugaa ani erga miidiyaa fayyadamuu jalqabee waa baay'een baradhe. Kan ofii kootii dubbadhu qofa osoo hin taane kan deemee immoo baradhu waa guddaan argadhe jechuudha. Yeroon ammaa ifaaf bilisa akka duraanii miti. Dhugaa duraan gizee jalqaba hojjennu bar tokko jedhaan gola madaamii hojjedheen waggaa 2 guutuu bilbila garamiin akka baranii cufan hin beekun ture. Har'a garuu bilbila harkatti baatanii jirtu maaliif gowwoomtu? Moo bilbilli isin eeyyamamuun kuni sin gowwoomse? Bilbila qabachuun kuni yaani rakkoo qaba jechuudha. Gola madaamii keessa yoo ta'an akka duraanii san bilbila dhorkatamanii gaariidha natti fakkaata. Akka kiyyaatti akka yaada mataa kootti kun. Innaa immoo dogongora 2 lubbuu ofiitii irratti murteessuu. Yaani kiroorsiin mana madaamii ni jira. Salphaatti lubbuu koo galaafadha jechuu. Ati lubbuu kee galaafatte. Inni qabeenya keessan anaaf jettee duute, anaaf jettee tofajjeefte jedhee qabeenya keessa sii deebisa moo ni argatta moo
shamarri jabduun dogongora ofiitirraa barattee balleecha ofiitirraa barattee cimtee dhaabbatti. Sijjammar nama miidhe tokko caalanii argamuuf tattaaffatu. Jaalala jettanii ijoollee dhiiruma tokko bartanii na jaalate bareedaa koo habiibii koo lubbuu yoo sagalee kee dhagahuu baadhe irrinnuu nan qabu habiibtii lubbiyyee qooy warroonni sijjammar lubbuu namaan jedhan kun bar jaalala osoo hin taane fakkeessituudha. Shamarran keenya jaalala jettanii kushiinaa madaamii keessatti boqonnaa dhabdanii akkaataatti irriba keessan sa'aatii 3 sa'aatii 4 rafaa halkan guutuu dhaabbattanii guyyaa guutuu dhaabbattanii maallaqa keessan bakkuma argitanitti firfirsinaa. Yoo waan gootan dhabdan uffata barbaaddan bitadhaattiin uffadhaa. Dibata rifeensa keessanii bitadhaattiin akka barbaaddan godhaa. Dhugaan sinitti himamu. Yoo maallaqa bakka garaas nyaachuu dhiise. Ofii keessanitti fayyadamaa. Gillasabii tokkotti argitanii mana itti ijaartanii lafa itti bittanii uffata itti bittanii silkii itti bittanii maalitti gootan gillasabii tokko boru na fuudha. Isin qoy dhirsa barbaaddachuu biyyaa baatan moo jireenya jijjiirrachuu biyyaa baatan. Shamarran keenya maalifan gola madaamii keessatti hojjechaa jira? Maalifan kushiina madaamii keessa dhaabbachaa jira? Maaliif xiqqaan na ajajaa? Maaliif guddaan na ajajaa? Maafan hundaaf ajajamaa? Maafa fooqii 3-4 irra deemee hojjechaa oola? Maaf madaamiin na rabsitii? Maafan ifatamaa? Maafan nyaata malee jiraadha? Maaf karri natti cufameetu akka horiititti mana namaa keessa jiraadha jedhaati yaadaa. Biyya Arabaa dhuftan malee Ameerikaan dhufne kan maallaqa keessan gillasabii tokkotti firfirsitan. Ashkara mana namaatti galtan malee bari hojjettuu mootummaa wayii taatanii biiroo wayii keessa teechanii koompitara dhadhaan jirtanii bari. Shintibeetii dhiqxanii maallaqa fidaa. Shintibeetii dhiqaa jirra barsaatii kanatti. Hindee immoo dogongortanii lubbuu keessan irratti hin faradinaa. Dogongora keessan irraa baradhaatii duubatti deebi'aa hojjedhaatii jijjiiramuu yaadaa malee of ajjeesaa addunyaa kanarraa hin deemaa maalii wanta waatti. Yoo ajjeestan bar nama takka namni nama miidhu jira. Anamma akka mataa kootti osoo of ajjeese osoo waaf godhee eenyuun miidhame. Torbee tokko miidiyaan kun waleen akkanatti duute jedhanii taampilenii godhatanii ittiin viidiyoo irratti natti hojjetatu kun gabaa ittiin barbaaddata kun kaan ittiin godhata. Maatiin kiyyaas immoo torbee 2 hin boo'u reeffi keessan hin galaa. Hin awwaalamtu saniin booda namni maqaa keessan dha'u jiru sababa mucaa tokkotti birrii ergitee birrii irraa nyaatee mucuma sanuma hin beekani irraa nyaatee saniin booddee inni maallaqa kaannan of ajjeefte gola madaamii keessatti qoricha dhugde kiloorarsii dhugde balaa dhiiratiif akkana siniin jedhu. Kanaafuu dogongora keessan irraa baradhaatii lubbuu keessanitti faradina. Lubbuun balleechaa takka illee hin qabdu. Waan balleechite hin qabdu. Sammuutu sin balleechi. Sammuutu dogongore. Isa kana dogongore kana immoo sirreechuuf yaaluudha malee sammuu ofii deebi'an immoo garboomsuu. Bar namni jaalala jedhee irkatee deemu bar irkattummaa sammuu ofii garboomsanii nama hin ajajamu. Namni akka barbaadetti gillasabiin tokko sammuu keessan keessa seene akkana goona lafa maqaa hijaan binna maalii goona maallaqa narratti ergi anatu maalii yoodha anammaan booda abbaa hamma jaarsa keeti na sodaatta qaama qullaa natti haasa'e gizee kutaa seentu uffata kee baafadhu qaama qullaa kee natti haasa'e qaama kee viidiyoo waraabinaa ergi. Yaani namni biraa sammuu keessan keessa seene sin ashkara karaara akka barbaadetti gara barbaade sin oofachaa jira jechuudha. Gaafa namni tokko sammuu namaa keessa seenee biloonii sammuu keessanii hiikee akka barbaade godhuu eegale isaa malee nama biraatiin ajajamtan. Isaa malee nama biraatiin hin dhageechan. Abbaaf fedhe amma ani nama dogongora irra jiru tokko hiriyaa tiyya.
dogongora karaa sirrii hin jirtu. Kottu deebi'i. Kuni sirrii miti jedhee dogongorse namni sun bulooni sammuu ishii hiikee keessa seena taanaan naaf hin dhageettu. Aga maal taate? Aga qilee keessatti shiigatee itti taphatee waan barbaadu irraa mulluqa godhee harka duwwaatti hambisuun yaallam. Kanaaf shamarran keenya gola madaamii keessa jirtan ollaan irraan jaarsan barbaaddatiin asiruma. Ollaan irraan abbaa manaan barbaaddatiin gaafa isin dubartii qoonxaaxaa, dubartii goobazii, cimtuu, shamarree ogeettii taatanii hojjettanii asii galtan dhirsi tarree galee isinii dhufa dhugaan isinitti himaa. Tarree galee hiriira galee kan si fakkaatu, kan si madaalu, kan wal madaaltan kabajaadhaan maatii keechan irraa maatiin keechan firri taa'ee maatiin taa'ee fataa jedhee gaa'ela keechan ijaarrattanii jiraattu. Maallaqa keechan maatiinis haalatti gargaaramuu qaba. Jireenya keechan jalqaba irratti yoo ofii keechanii dhaabbachuu dandeessan nama gargaartu. Kanaaf gillasabii tokko jireenya keechan keessatti hanga maaltu hanga abbaa manaa keechan isa sirrii ta'utti gaafa san qabeenyi gara lachuu walitti dhufe walitti makamee ittiin jiraattama malee gillasabiin tokko isin ashkarakkaruun qabu tasallee. Kanaaf obboleettii koo dogongora keetirraa barattee cimtee dhaabbachuudha malee ofan ajjeesaa maallaqa kiyya. Maallaqa keetis immoo yoo seeraan ergitee jettee seeraan gaafachuu ni dandeecha. Maallaqa immoo gizee asii ergitan kompiitarri ni qaba beekaa. Inni seeratti dhiyeessitee seerri jechaa fiddee maallaqa kana hojjette jedhaa siinis akkam yoomirraa ergite risiitii keessattuu yeroo maallaqa ergitan risiitii keessan hin gatinaa. Risiitii qabadhaa. Saniin boodatti kompiitara keessatti hin maallaqa isin ergitan sun. Haala saniinillee maallaqa keessan baafachuu hin dandeechuu. Garuu hundaafuu gillasabii tokko nama tokko barattanii jaalallee minaaqitee gootanism jettanii maallaqa keessan ergitan kun hin gowwoominaa. Dhiirri ollaaniidha isinii dhufe isin fuudhuuf osoo hin taane isinitti fayyadamuuf. Jireenya keessan balleessuuf. Boruu keessan dukkaneessuuf. Iddimee umurii keessan guutuu kushiina madaamii keessatti isin hambisuuf malee isin fayyaduuf miti. Fayyadamoo barbaaddan maatii keessan bira baatanii dhuftan taanaan maatiin keessan waan sin fakkaatu isiniif haa hojjetu. Akkas hordoftoota kiyya har'aa viidiyoo kiyya sumarraa nan goolabaa turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti turtii gaarii.